Hedduu galatoomaadha. Egaa abbaa bilisaa irra nu buusii ati ittiin dubartootatti kennan. Dubartiin warri asitti ol jennu hundumtuu na uffachaa dhilteelinnaa jarraa hafaa. Waaqayyoon galanni haa ga'u guyyaa har'aa marroo waggaa waleebbisuu walitti deebinee irreessa qabannee sardoo qabannee humna hin qabne dubartiin keenyallee siinqee qabattee garaadhaan malkatti baanee waaqa kadhataa jirra. Akka aadaa keenyaatti yaa uummata keenya wanti walitti dhufu yoo ta'uuni aadaallee amantiillee waa walitti qabatee jechuudha. Aadaa wanni jennu akka nu itti waaqeffannu, akka nu itti uffannu, akka nu itti dubbannu, akka nu itti nyaannu, akka nu itti haasofnu, akka nu itti yaannutu aadaa keenya. Kun ammoo kan waaqa kadhannu amantii keenna waaqa tokkotti kan ittiin bullu jechuudha. Namoonni tokko tokko yoo waa'ee amantii Oromoo dubbatanii waa'ee amantii Oromoo yoo dubbatanii Oromoon